Hayyuu ulfaadhaa sillachuu. Amma dhagaye booniyye. Eh, Sumaatu jaartii mama bayaanatti beeka malee mama bayaan jaartiin qabatte hin beeku. Ifin dara. Seenni Allah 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 wajoolleen faamiliin teenya hedduu jira akka. Wallah galatooma. Nu hedduu ni jala jira maashaallah. Okay amma abdii irraa murti moo irraa murre natti. eh, Abdii irraa murti moo irraa murre. eenyurraa? Gara laafina amma bayaan ji'a meeqa boochisaa baatee ni amma gara jabaatee jira argattu asii hooda naama. Kutee jira saatiin sun. Gara jabaatee. Boo'ichi maal rakkoo qaba si boo'icha bari mimmaani bar bishaan maal rakkoo qaba yaani? Maal jettee? Imimmaan bishaanii siin jee maal rakkoo qaba boo'ichi? Imimmaan sun akka laafu bu'aa? Dafeen buusaa ni turaa? Ndee ati amma imimmaan ishee akkaasan gatii dhorkuufi? Qoy namni tokko tokko yoo gara laafessi namni tokko tokko bakka dafeetuma amma ustaaza yoo argite dhugaa gara laafessadha bakka wanni ta'e amma namni rakkataayyuu namni booyyuu yoo itti dhufe ni bu'aa beekte. Okay amma kanaa goonu ayyee dhageeffadhu. Mamma bayaan garaan jabaatu keessaa qabaatu puush na godhaa nun jettee puush godhii jenneetiin nutillee maasheeticha puush goonee amma mamma bayaaniif carraa tokko nu kenneef bilis yoo keessaa qabaate puush haa godhu yoo keessaa hin qabaanne immoo keessaa yoo si puush hin godhe immoo puush hin godhu. Oh my god. Amma laal keessa kutee bakka ba'uuf yoo Guuttachuun deemaa qabu. Awwa isheetii bakka tanaan ka'u wallahi. Yooni fi inni dhungan an dhungadhee fudha beeka. Wallahi ni fudhata. Siif hin kennaanu. Bakka carraa warra qabu taate hoo. Yaa. Qoy richaarjii godhu kutee bakka itti haasitee bu'u qoy qophaa'e ta'e akkasuma guutaa dhati dura. Qurxummii amma makiinaa diimaan si qeeballa beeka dhotis. Yaa. Dhungoo isaa qabate dhungoon hin ta'u yoo inni dhungoon kufee ati qurxummiin dabarta. Booniyye walii gallameeti. walii galle. Sheekha dabaas deebi'a. Daqiiqaan keessan hin jiru. Okay, booniyye ammuutii qabadheetti si dhageeffadhaa sheekha irraa fitadhu yoo irraa fette argadhee fedhee beetti jiraa naa himeeti. Okay. Ustaz. Ila abbaa fi wal cinaa dorgomuu deemna inni maama bayaanii ani bayaanii yoo inni dhungate alleencaan buusa. Dhageessan. Bayaan ustaadha Faya jedhan bayaanii fi poolisiin naabsaa booniyyeetu ustaaza irraa gaafii qabaa haa gaafattuu haa deebisuu fi argataa fi dhabasii deebitee manaa ibsa gooti nuti manni achii booda irra mareennetti waan dandeenyu goonaaf yoo isheen sarara dhabde jechuudha. Okay. Ustaaz amma waada naaf galtee okay nin godhaa naaf godha akka jette yalla amma let's go. maal baantan salaamu alaykum Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bare bayaan thank you. Amma barati waa keessaan qabu waan guddoo darbaatiin hin darbaafi jette. yere Darbite? saliifo ore Darbi ka. ummata kana duratti Bare. keessi godhin ta'u ija namaa La ilaha illallah. wallahi garaa dargume Wai. Keessaan qabdu moo natti himi? araan yalla Poolisiin hojjeeqin kaabara ammas ta'e ati barabaramni barnoota.
birraafiti hanga inni Taasoo jira. malee giiftiin biran geenye maama bayaan nagaya dararu jirtan inni darbuudhaaf gayyaalii godhee humaa dhabee as deebi'aa jira hin cinqinaa dhiisaafa giiftiin hanga ati liivii irraa baatu biran ga'u Hamzaa dubbiin akkasiisa. Maqaa isaatiin darbe ka erga. giiftiin amma isin irratti darbitan kuma lamaame giiftiin tun gaafa dabbaan liivii tana cufatee bahe malee biran geessi maama bayaan bu'ee deemuu isin argu humaa biran geenye wanni isin darbitan ammaa miti gaafa dabbaan liivii cufee bira geessi asumaan kaameraa banatee kiis godhuu fedha kiis haa wal godhanii dhiisaa bakka rakkoon qabu. Biyyee fi zooruma dhigaa akkas taanaan bakka yoo isaan lamaan dhugumatti kiisii